Ustaazotaa fi barsiisota diin hundi keessan baga jiraattanii rabbarraan isin gaate. Warra ganaallee jiraatee umurii dheeratu rabbi sina godhu jecha. Kallattumaan gama barnoota keenya irratti kaseenu taha. Kaleessa yeroo darbe jechuudha. Shirkii xiqqoo fi anwaa'a isaa yookaan gosa isaa barannee turre. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Jalqabaa fi eegalli maqaa Rabbii ol taheetiin eegalama. Barnoota keenya guyyaa har'aa keessatti immoo sababaa shirkiidha waan ta'e ilaalla. Mimma zaahiri shirki jechuun sababaa mul'atiinsa shirkii, shirkiin kun argamuu yookaan mul'atuu isaatiif waan sababaadha tahee. Hayyaa, inna mazaahira shirki ilmuntashiratii jechuudha. Inna mazaahira shirki ilmuntashira, sababaan shirkii kan faffacaatu taate kana, fil caalami islaamiyyi, caalama islaamiyya, islaama kana keessa sababaan shirkiin faca'uu taate. Haaya, hiya sababu ra'iisiyyu jechuun gaa kunoo sababaa guddaa kan tahe, fi masaa'ibil muslimiina, musiibaa muslimaa keessatti kan sababaa guddaa ta'e shirkiidha. Wamaa yulaaquunahu, waan isaan qunnaman keessatti sababaa guddaa ka ta'e shirkiidha. Minal fitani, fitnaarraa. Hayyaa, wazzalaazili jennaani sossoo'uu yookaan mucucarraa, walhuruubi jennaan lola adda addaarraa sababaa kan ta'e jechuudha shirkiidha. وغيرها وان برالي من أنواع العذاب قسوان عذاب الذي صبه الله على المسلمين، كرب مسلم توتر بسبب إعراضهم عن التوحيد، سبب سان توحيد الراقرقلني في، وظهور الشرك، سبب شرك ملتشوتي في عقيدتهم جتشون عقيدة ساني كيستي، وسلوكهم أخلاق يوكها لساني كيستي. والدليل على ذلك، رقاوان دبنو كنرتي هيا جتشودا، ما نراه جتشون ونرقى جر جتشودا، ونرقى جرو في أكثر بلاد المسلمين، الرهدو بيوت مسلمة خيستي، من مظاهر الشرك المتنوعة، mul'atiinsa shirkii ka adda addaa yookaan gosa adda addaa ka taate، allatii hasibaha alkathiiru min almuslimiin, kan hedduun namoonni muslima maqaan isaanii muslima jedhaman hedduun isaanii ka yaadan, annahaa min alislaami, shirkuma sanayyuu islaaminarra ka yaadan. Amma immoo fakkeenyaaf moolida yoo fudhanne, moolidni kun islaaminaadha karaa nabiiti ka yaadan gariin nama. Walidhaalika, kanaafi, lam yunkiruuhaa jechuun gaa kunoo hayyaa jechuudha. Isii kana hin mormine. Ilman beekanii, bi'anna al-islaama jaa'a, islaaminaan kun ni dhufe. Maaliif dhufe jennaan, hayyaa, liyuhaxxima mazaahira shirki, dhabamsiisuudhaaf kaawa shirkii, karaa shirkii dhabamsiisuu dhufe oduma beekanii, wanni kun ammoo islaaminaarraa yookaan diinirraa jedhanii waa yaadaniif jechu. Ayyaa, awil mazaahiri, takkaa sababaa yookaan immoo allatii tu'addii ilayhi, waan gama sanaan nama geessitu. وأهم هذه المظاهر، irra guddoon jechuudha gaa kunoo hayyaa jechuudha. Irra guddoo waan shirkii mul'isuu tokkoffaarraa du'aa'u ghayrillah, rabbii gaditti nama waammatu. آية ويظهر ذلك، كن ملسا، في الأناشيد jechuun gaa kunoo، والقصائد، walaloodhaa fi siirii adda addaa keessatti، التي تقال بمناسبة الاحتفال بمولد، sagantaa mawlidaatii fi sagantaa adda addaatiif gaafa walitti qabamanii jedhan walaloo yookaan siirii achirratti jedhan. Ayyaa, aw bidhikri jechuun gaa takkaa dubbachuudhaan, taarikiyyatiin, takkaa seenaa adda addaa dubbatuudhaan kan achi keessatti siiriin jechaan kan godhamu jira. Shiiriin sun keessatti immoo kan bifa wanniitiin taate, shiirii fakkeessanii yookiin bifa anaashidaa fakkeessanii kan jedhan sun kan shirkii of keessa qabatu. فقد سمعتهم ينشدون، kan isaan jechuudha nashiidaa godhatanii yookaan bifa walalootiin jecha kana jedhanuun dhagee jedha. يا إمام الرسل يا سندي، أنت باب الله ومعتمدي، وفي دنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي، ما يبدلني عسرا يسرا إلاك يا تاج الحضرة جلني أكنت كدتا. يا إمام الرسل يا سندي، يا إمام رسول توتا يا هركوكيا، أنت باب الله ومعتمدي، أتي أولى ربيتي، ati ulaa rabbitti ittiin dhaqanii، ومعتمدي، ammas hirkoo kiyya laal. Hirkuun silaa Rabbi ta'uu qabaa bara. Wafii duniyaaya wa aakhirati, duniyaa fi aakhiraatti illee, duniyaa kootii fi aakhiraa kootti illee, yaa Rasuulallahi khuz biyadi, yaa ergamaa Rabbii harka kiyya qabi jedhan. Maa yubdilunii cusran yusra, wanni namni naaf jijjiiru hin jiru, jabduu an keessa jiru laaftuutti namni naa jijjiiru hin jiru. Illaaka yaa taaja alhadrati, si malee namni naa jijjiiru hin jiru, si malee yaa daanyaa hadrootaa jedhaniin. Akkanatti Rasuula kadhatan. Walaw sami'a ar-rasuulu mithla haadha, Rasuulli nuu mataa isaatiif otoo jecha kana dhagahe, latabarra'a minhu, irraa qulqullaaha. Idh laa yubdilu al-usra bilyusri illa Allahu wahdahu jechuudha gaa kun. Maaliif irraa qulqullaaha? Wanni jabduu namatti jiru namaa laaffisu hin jiru Rabbii tokkicha malee. As keessatti immoo maal jechuu jira shiirii kana keessatti? Shiirii kana keessatti maa yubdilunii cusran yusra illaa ka yaa taaja alhadra, namni rakkoo an keessa jiru furmaata naa jijjiiru hin jiru si malee jedhee Rasuula kadhataara. Kanaafuu ergamaan Rabbii utuu jecha kana dhagee irraa qulqullaa'a. Maaliif? Idh laa yubdilu alcusra bilyusri illa Allahu wahda, Rabbii tokkicha malee jechuudha kan rakkoo namatti jiru laaftuutti namaa jijjiiru hin jiru waan ta'eef. ومثلها fakkaataan kana qasaa'idu shiirii jechuun gaa kuno kan walalootiif siriidhaan barreeffamee jiru, allatii tuktabu fil majallaat, kan barreeffamtu jechuudha gaazexaa adda addaa irratti, wal kutubi, kitaabban adda addaa irratti, wafiihaa, isii keessa jechuudha gaa kuno talabul madadi, birmachuu barbaaduun ka jirtu, wal awni, gargaarsa barbaachuun ka jirtu, wal nasri, tumsa barbaaduun ka jirtu, min arrasuuli, rasuularraa, wal awliyaa'i, awliyaarraa, والصالحين، saalihoota, العاجزين عن تحقيقها، dadhaboo kan ta'an isii kana argamsiisuu irraa ka si birmachuu hin dandahan, si gargaaruu hin dandahan, siif tumsuu hin dandahan, rakkoo ati keessa jirtu irraa laaftuu si jijjiiruu hin dandahan. Eenyu? Rasuulli, ambiyoonni, saalihoonni, awliyoonni hin dandahan ka. Kanaafuu silaa waan silaa Rabbii kee kallattiin kadhatuu qabdu Rabbii gaditti nama kadhatuun hin ta'u jechuudha. Tokkoffaadha kun. Athaani, lammaffaa, dafnul awliyaa'i jechuun gaa kunoo dafnu jechuun awwaaluudha. Al-awliyaa'i wassaalihiina fil masaajidii. Lammaffaan sababaa ka ta'e sababaa shirkii, tokkoffaa ammaa du'aa'i ghayrullaahi, Rabbii gaditti waammachuudha inni dubbanne. Ka lammaffaa shirkiin hawaasa keessa mul'atuudhaaf sababaa ka ta'e dafnul awliyaa'i wassaalihiina fil masaajid. Awliyaa, gabrootan Rabbiitii namoota gaggaarii masjida keessatti awwaaluutu sababaa ta'e. Ayyaa jechuudha. Fataraa jechuun ni agarta. Fi akthari bilaadil muslimiina, irra hedduu biyyoota muslimaa keessatti, alqubuura, qabrii ni agarta. Fi bacdil masaajid, garii masjidanii keessatti ni agarta. Hayyaa, waqad yunbatu calayha alqubaabu jechuun yeroo gariin yookaan bakka gariitti immoo qubbii qubbaatu irra ijaaramaayyuu. Masjiiduma keessatti amma masjiida suufiyaa tokko tokko agartaniitti yoo ta'eef akkasi. Masjiiduma keessatti qabrii sheekotii godhamee yookaan awliyaa isaanii awwaalamee kahee qubbaan irratti ijaarama. وبعض الناس، قرين نما، يسألونها من دون الله، قبري كان ربي قد وامة. وقد نهى الرسول صلى الله عليه وسلم، ارقما ربي دركي جرا، عن ذلك، وانا كان دركي جرا، بقوله، جج ساتيني، لعن الله، ربي رحمة سارها فقيسو yookaan abaarsa Rabbi irraa jiraatu jechuudha. اليهود والنصارى، يهودا fi نصارى. Maaliif? اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا، qabrii ambiyoota isaanii masjida godhatanii jedhee ka ambiyoota irraa lole. فإذا كان دفن الأنبياء في المساجد ليس مشروعا، gaafa ambiyaa masjida keessatti awwaaluun, rasultoota ambiyoota masjida keessatti awwaaluun karaa hin tahin, فكيف يجوز، duuba akkamitti taha yookaan akkamitti baqqa دفن المشايخ والعلماء، شيخ tokko yookaan culamaa tokko awwaaluun? هيا، علما بك بأن هذا المدفون، نمني أوالم يكون، قد يدعى من دون الله، ربي قدتني يامتما بك أكمتتها، فيكون نتها سببا لحصول الشرك، سببا شرك أرقم سيسوتي افتها. هيا، والإسلام، إسلامنا نمم، يحرم الشرك، شركي كان حرام قدام، ويحرم أماسيس حرام قدام، وسائله، karaa isaa، المؤدية إليه، waan karaa shirkiitti nama geessullee haraam godha. Shirkii hojjechuun hin ta'u, waan karaa shirkiitti nama geessullee hojjechuun hin ta'u yaa. Ayya, sababaa lammaffaa dafnul awliyaa'idha. Athaalis, sababaan sadaffaa wanni shirkiin kun akka hawaasa keessa ballatu tahe, annadhru lil awliyaa'i, awliyaadhaaf kodhaa kodhuu, sheekota warra abaluutiif, sheekota isaanachiitiif, sheekota maarree jedhanii sheekotaaf kodhaa yookaan nazrii nazaruu jechuudha. Nazrii yookaan kodhaa kodhuu yookaan nazrii nazaruudha. Ba'du naas, gariin namaadha, yanziruuna jechuun gaa kunoo hayyaa kodhaa kodhan yookaan nazrii nazaran, zabiixatan waan qalamu, aw maalan takkaa horii, aw gayra dhaalika takka waan biraa, lilwaliyyi ilfulaaniyyi, waliyyii isa abaluutiif, waliyyi isaa achiitiif, sheekota isaan achiitiif. Nazriin kun kan waliyyii akkanaati, kan sheekota akkanaati jedhanii. Wahaadha nazru shirkun, nazriin kun shirkiidha. Yajibu adama ayyaa jechuudha. Yajibu jechuun dirqama taha. Adamu tanfiidii, gaggeessuu dhabuun isaa dirqama taha. Nadrii akkanaa gaggeessuu dhabuun isaa dirqama taha. Maaliif? Li'anna nadra cibaadatun, nadriin kun yookaan kodhaan kun cibaadaadha. Wahiya lillaahi waxda, Rabbi tokkichaaf tahuu qabdi. Qaala Allahu ta'ala, Rabbiin ol ta'e maal jaa? Rabbi innii nadartu laka maa fi baxnii muharraran jette. Yaa Rabbii kiyya, waan garaa kiyya keessa jiru an siif nazareen jira bilisa haala taheen jettee akkasitti Rabbiif nazarte. Kanaafuu nazriin cibaadaadha. Rabbii gaditti nama biraatiif nazaramuun ta'u. Sheekota abaluu sanaaf nazare, waliyyii akkanaatiif hin nazare wanni jedhamu hin jiru. Wanni sababaa shirkii tahe ka sadaffaa kanadha. Tokkoffaan du'aa'u ghayrillaa, Rabbii gaditti nama waammatu. Lammaffaan awliyoota saalihoota jedhanii qabrii masjiida keessatti awwaaluu. Akka irra hedduu masjiida suufiyyaa abaasha adda addaa yoo deemtan ni agartu akka sanitti. Sadaffaa annadhru lil awliyaa'i, awliyaadhaaf kodhaa kodhuu. Kana sadantu, kana qofa odoo hin taane kan nuti irraa dubbanne haga ammaatti kan nuti baranne kana sadani. Har'aaf nu haa ga'u insha Allah, hedduudha. Darsii itti aanu keessatti hedduminaan kan laallu ta'a. وبقدر هذا أكتفي. Darsii keenya guyyaa har'aan tanaa asumarratti ka dhaabnu ta'a. Hunda keessan nama baratee itti hojjetu Rabbi nu haa godhu. Ana ka dubbatee fi isin ka dhaggeeffatanillee warra Rabbi biratti mindaan isaanii jannatul firdoosiin tahe Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbitti shaarrakuurraa, Rabbitti shirkii gochuurraa fagaate anaafis Rabbi nu haa godhu jenna. Akkasii warra Rabbiin shirkiirraa eegee ofiifis immoo shirkiirraa eeggatee jiruuf jireenya isaanii bareeddee miidhagde Rabbi nu haa godhu. Darsiin keenya kana fakkaata. Waan baranne ammaa irratti namoonni gaafiin isinirra gaaffii isinitti ta'e gaafattanii san booda gama namatti aanuutti isin dabarsa. Gaafii qabdu? Gaafiin jira.